adim biya weraran kabahanga kibati bahanga diati fardi kenya lenamne garma bedrela ay mundo lugutlane male masdire etola namni garara kole garina marra kole garasu ilmenuki dina biyarra lole hikawamanu nawane gafaterna balcha maganza micha sena kafuma maksaducha nisamni kolola dake yombasta karamake fardasa ngobamse biyakani rambise Injifannoon Adawaa seenaa guddaa fi yaadannoo yoomuu hin dagatamne Itoophiyaanotaan dalagamee biyya keenya irra darbee seenaa boonsaa gurraachota Afrikaa ta'uun addunyaan walqixxummaa adii fi gurraacha ittiin amantedha. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya. Kun qophii labataa keenya guyyaa har'aatiin seenaa injifannoo Adawaa keessatti dargaggoonni akkamiin yaadatu? Injifannoon Adawaa dargaggootaa fi kamaalii qaba? Biyya kana gara fuulduraatti tarkaanfachiisuuf ammoo gaheen dargaggootaa maali waan jedhu yaada dargaggootaa qindeessinee isin biraan geenya. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Biyya labsee dabarsee adeem biyya weerarraan kabahanga kibbaatti bahanga diyaatti fardi keenya leenamne garmaa bedree lola ay mundo luguutti laannee malee masdire etola namni gaararraa kole gaarri namarraa kole garasuu ilmi nuki diina biyyarraa lole hikawaamanuu dhawaanne gaafa sennaa balmicha Xaaliyaaniin biyya keenya kolonnifachuuf yeroo dhuftetti meeshaa waraanaa ammayyaa guutuu hidhachuun biyya keenyatti duulan. Yeroo kanas bahaa hanga dhiyaa kaabaa hanga kibbaatti sabaaf sablammiin biyya keenyaa tokkummaan ka'uun diina biyya isaa weeraruuf daangaa ce'ee dhufe ofirraa qolachuuf waamicha dabarse. Maarree dhiiraaf dubartii utuu hin jedhiin uummanni biyya keenyaa weerartuu biyya isaa irraa deebisuuf waamicha taasifameef fudhatee meeshaa waraanaa aadaa kan harkaa qabu qabachuun gara Adawaa duule. Achittis weerartuu Xaaliyaanii biyya keenya weeraruuf Bargamaa dhufteen kokkee wal qabe. Waraana kanarrattis uummanni biyya keenyaa fardaaf lafoon duulee aarsaa qaalii kaffaluun injifannoo gonfatee olaantummaa warri adiin gurraachota irratti qaban guutummaa guutuutti cabsuun gurraachonni warra adii waliin walqixa akka ta'an addunyaatti mul'isan. Maarree Xaaliyaaniin biyya keenya weeraruuf daangaa ceetee kan dhufte waaroo salphinaa uffattee biyyi keenyas guyyaa itti injifannoo kana gonfattee addunyaa irratti labsatte. Riqicha ragaawamaa riqicha Adawaa guddaa isa Finfinnee jiru. Namni yoo seenaa dabses lafti seenaan jijjiiru. Adawaan anaaf injifannoodha. Injifannoo guddaa qaba. Adawaa jechuun iftoomina. Adawaan injifannoodha. Adawaan waa guddaadha. Adawaan akka Afrikaati. Adawaan gootota hedduu qaba. Adawaan jijjiirama guddaadha. Adawaa jechuun gootummaadha. Adawaa fi goota addaan baasuu hin dandeenyu. Abbootiin keenya hojiiwwan cichoominaan Adawaa irratti hojjetan hojii guddaadha jechuudha. Wanta agarsiiftu yookaan dhaloonni ammaa yookaan dargaggoonni nuti hamma jiru kun irraa barannu biyyi kana akka itti fuftullee kan godhe abbootii keenya darban jagnummaa gootummaa isaanii achirratti agarsiisanii biyya keenya sadarkaa kana akka geessu akka yaadatamtu. Itoophiyaan akka addunyaatti illee akka yaadatamtu kan hojiin achirratti hojjetame yookaan abboonni keenya hojjetan hojii guddaa ture jechuudha. Adawaa jechuun na ajaa'ibsiifadha jechaadha. Gootota darban irraa goototaas nugaa irraa as geenye dhufne abbootii keenya irraa dhagaa turres waan ta'eef anaaf Adawaa jechuun biyya kana Xaaliyaanii ari'ee kan
biyyatti galchee gahee leencotaa kan taphatan Adawaadha yaada. Fakkeenyaaf kan akka Baalchaa Saafaa gahee guddaa taphatan jechaadha. Aduwaa jabjabduu utubaa tokkummaa, aduwaa bareedduu faaya gurraachummaa, aduwaa kabaja faajjii walabummaa, aduwaa hammattuu dahoo obbolummaa, aduwaa hadhooftuu dawaa of tuulummaa, homtuu siningituu si caala hundumaa. Ka tokkummaa duulee abbaan kee diina falmatee tiinirra aane. Ka tokkummaa duulee abbaan kee diina falmatee tiinirra aane. Tokkummaadhaan duulee abbaan kee diina falmatee tiinirra aane. Adawaa jechuun Itoophiyaaf birmadummaadha. Uummatan baranneen jaalala biyyaa qabaniin biyyi kun akka biyyaatti akka itti fufuuf lola Adawaa irratti tokkummaan biyyaa mul'ateera jechuudha. Tokkummaan biyyaa gaafa mul'atu meeshaa modernizationii qabu yookiin immoo meeshaalee waraanaa gurguddaadhaan hin turre wanni ittiin biyyi kun akka biyyaatitti Adawaa irratti injifannoo agarsiise jaalala biyyaatiif jechuudha. Alaabaa Itoophiyaadhaaf kufuudhaaf jechuudha. Awwaalli keenya alaabaa kana jalatti karaa jedhuun wanni gaggeeffamaa ture qotee bulaadhaan hawaasan baranneen meeshaa waraanaa albeeniidhaan waan meeshaa gurguddaan taane bireeniidhaan hin turre jechuudha. Wanni akka Adawaa mo'annee birmadummaa biyya kanaa eegsisnu taasise yeroo sanatti beektota irraa wanni nuti hubannu jaalala biyyaaf qabnu gara tokkotti kan gore hin turre jechuudha. Adawaani anaa fi kana jedhee dubbachuun na rakkisa. Sababni isaa seenaa Adawaa duubatti deebi'ee yoo yaadadhu yeroo hunda laphee kootu guutamaa jechuudha. Bagan Itoophiyaawii ta'ee ani lammii biyya kanaa bagan ta'ee sababni isaa gootonni baay'een aarsaa lubbuu kaffalanii osoo dhiiraa dubartiin jedhiin osoo sabaaf sablammiin jedhiin osoo adda waliin qoodinii tokkummaadhaan injifatanii injifannoo Adawaa galmeessisanii jiru. Adawaan immoo sadarkaa addunyaatti kan biyya keenya beeksise kan biyya keenya fuulduratti fide. Kanaaf injifannoon Adawaa ani jechootaan ibsuun natti ulfaata. Kanaaf Adawaan anaaf sadarkaa addunyaatti mallattoo eenyummaa kiyyaati, ibsituu kiyyaa waan jedhu saniif fudhadhaa jechuudha. Ani akka dargaggeettii takkaatti injifannoon Adawaa kuni Itoophiyaan biyyeenii fi ifisiitiif dandeessee birmadummaa isii dabarsitee hin kennine ta'uu fi akkasumas fakkeenya uummata gurraachaaf kan taatu qixa sanitti kan inni ittiin boonuudha jechuudha Adawaan. Biyya labsee dabarsee adiin biyya weerarraan kaabaa hanga kibbaatti bahaa hanga dhiyaatti fardi keenyallee namnee garmaamee dirree lolaa haayimuudha lubbuutti laannee malee masgiinee tola namni gaararraa qolee gaarri namarraa qolee garasuu ilmi dhuki diina biyyarraa lole kan waamanuu dhowwaanne gaafa sirnaa falmichaa. Abboonni fi haadholiin keenya Adawaatti duuluun injifannoo boonsaa gurraachota Afrikaa ta'e kana galmeessuun addunyaa irratti ittiin beekamanii biyyi keenyas ittiin maqaa gaarii argattee biyyan koloneeffatamiin biyya walabaa jedhamtee jirti. Maarree dhaloonni har'aas seenaa haasa'uu qofa otoo hin taane tokkummaaf jaalalaan faayidaa biyya isaaf wal faana hiriiruun biyya isaa guddisuu fi ceesisuuf dirqama qaba. Keessumaa dargaggoonni ammoo kallattii adda addaatiin faayidaa biyya isaaniif wal cina hiriiruun biyya isaanii gara fuulduraatti tarkaanfachiisuuf dirqama isaanii beekanii wal faana ka'uun wal faana dhaabbachuun dirqama isaaniiti. Biyya labsee dabarsee adiin biyya weerarraan kaabaa hanga kibbaatti bahaa hanga dhiyaatti fardi keenyallee namnee garmaamee dirree lolaa haayimuudha lubbuutti laannee malee masgiinee tola namni gaararraa qolee gaarri namarraa qolee garasuu ilmi dhuki diina biyyarraa lole. Dargaggoota irraa kanan argu
haala bareedaadha qindoomina qabu dargaggeessi keenya dargaggeessi Itoophiyaa seenaa abboonni keenya yookiin warri darban kaleessa tiksanii asiin gaan itti fufsiisuudhaaf mootummaa kanas kan ceesisanii fidan kan isaaniiti injifannoon kan keenya kan biyya keenyaati waan ta'eef dhiigni dargaggeessaa lafeen dargaggeetti aatiitti duutetu dargaggeessi dhiigni itti lola'eeti kan injifannoon Adawaas dhufe kan immoo paartiin keenya paartiin badhaadhinaas jijjiiramni mootummaan jijjiiramaa kun kan dhufe ammas dargaggeessi keenya gama olola adda addaa diinaaf bitamuudhaan dhiisee gara kanatti akka deebi'u warri ilaalcha diinaa hordofan gara sanii akka hin deemne biyya jijjiirama biyya waloo biyya badhaatuu kana waliin tiksinee injifannoo Adawaa caalatti seenaa abbootiin keenya osoo teekinooloojiin akka kanatti babal'atiin wal ta'uudhaan wal dhaga'uudhaan tokkummaadhaan injifannoodhaan tiksanii asiin nu ga'an kana nutis akka dargaggeessaatti waliin taanee akka ceesisnu gahee mataa keenya akka baanu dhaamaaf dargaggoota yeroo ammaa dhaloota qubee kanaaf jechuudha. Sanaaf har'a dhaloonni har'aa kunillee irraa barannee biyya keenya gara fuulduraatti akka ishiin itti fuftu akka ishiin jagnummaa ishii yookiin gootummaa ishii san eeggattee itti fuftu daangaa hammallee daangaa Itoophiyaan qabdu hunda eegnee tokkummaa saba keenyaatiin karaa cichoomina qabuun dabarsuu qabnan jedha. Ani akka dargaggeessa tokkootti immoo akka dargaggootti kan dhaamsa dhaamuu barbaadu akka abbootii keenya san gootummaa fi jagnummaan guutamnee akka biyya keenya bilisa baafnu jechuun barbaadan. Riqicha ragaa waamaa riqicha ragaa waamaa riqicha Adawaa guddaa isa Finfinnee jiru. Namni yoo seenaa dabses lafti seenaan jijjiiru. Tokkummaa Adawaatiin wal qabatee biyya kan akka biyyaatti tokko kan taasisu jaalala biyyaati. Of jaalachuun saba tokko jaalachuun saba tokko jibbuun Itoophiyaan akka jaalamtu hin godhu. Biyya akka biyyaatti tokko qabna biyya tokko qabna. Afaan garaagaraa dubbachuu dandeenya. Godina garaagaraa jiraachuu dandeenya. Naannoo garaagaraa jiraachuu dandeenya. Itoophiyummaan keenya garuu alaabaa Itoophiyaa jalatti wal qixxeessa jechuudha. Kanaaf lola Adawaa yookiin immoo birmadummaa Adawaa irratti mul'ate sana kan barannu tokko tokko dhiibuudhaan amantaadhaan osoo waliin dhiibin umuriidhaan osoo waliin dhiibin biyyaan osoo waliin dhiibin wanni injifannoo san akka finnu nu godhe maalinni jaalala biyyaa Itoophiyummaan kana fideeraa jechuudha. Ammas of jaalachuudhaan tokko dhiibuun tokko ofitti qabu tokko ofirraa dhiibuudhaan osoo hin taane Itoophiyaan kaleessa birmadummaa ishii uummatan baranneen eeggame sun uummanni barate kun immoo caalmatti birmadummaa biyya kanaa eegsisuu keessatti dargaggeessa akka dargaggeessatti dubartiin akka dubartiitti waardiyyaa nageenyaa qaama nageenyaa faana taane wabii nageenyaa hootaan lola Adawaa kaleessaa mirkanaa'isan har'as itti deebisnee biyyi kun akka biyyaatti akka itti fufu gochuu hin dandeenya. Adawaan dhaloota kanaa kan ta'uu qabu amma nuti isa sana akka raacitiitti qabanneet humna anniisaa Adawaa isa abboonni keenya itti dhumaniitoo nu biraan ga'an sana qabanneeti warri amma jirru kun ammoo gootota Adawaan yeroo ammaa kun maalidha maal barbaada anarraa maaltu eegama dirqama akka gaafa durii akaakilee keenya abbootii keenya sana dirree Adawaa deemnee dhumuun nurra hin jiraatu yeroonis ammoo dhumaatii isa sanaa miti kan nurraa barbaadu ammatti ani goota Adawaa yeroo ammaa ta'uudhaaf maaltu narraa eegama. Hooggantoonni keenya baay'een gootota bara Adawaa san ta'anii amma nu duratti hojiiwwan babal'aa warra hojjetantu jiru. Biyya keenya kan fuulduratti fidan waggaa muraasa keessatti hojiiwwan babal'aan hojjetamanii jijjiiramni gaggaariin dhufeetiin jira. Isaan ammoo galma kanas akka fakkeenyaatti kaasuun hin danda'ama. Itoophiyaa galmuma kana keessa teesseetoo Itoophiyaa guutuu misoomte laaluun hin danda'ama teekinooloojiidhaan. Kanaafi gootota Adawaa bara kanaa qabna waan ta'eef nutis goota Adawaa bara kanaa akkamitti taanaa jenneetoo tokkoon keenya dirqama nurraa eegamu baachuu qabna jechuudha. Sababni isaa gootota fakkeenya gaarii nuu ta'an of fuulduraa qabna waan ta'eef ammas. Kanaafi nullee goota yeroon barbaadu goota Adawaa yeroo ammaa ta'uu qabna waan jedhu sanan kaasuu barbaada. Tokkummaan abboota keenya darbirraa dhaalle sun akkaataa achirraa cufe saniin deemaa jira yoo jenne akkaataa sanitti iddoon itti jiru jira iddoon itti immoo sharafame jira jechuudha.
Sanammoo dargaggoon dhaloonni amma jiru dhaloonni ammaa kuni akkaataa kaleessa abbootiin keenya ittiin nu biraan gaasan qabannee biyya keenya weerara biyya alaa ta'e keessaa ta'ee sana eeggachuudhaaf qabsa'uun tokkummaadhaan ijaaramuun qabnaan jedhaan akka. Inni kan biyyaaf kaata jala deebee baata gabayyoon kaayoo lolabbaan daanteessoo foolata gaafa tolaa fuuldura yoo lolaa duubariiru haa dubbattu adawaan dhiira jeesee geeraru korma dallaa kee baasee ormi fuudhee madaksee injifannoo ilmaan kee seenaa dabsee dabarsee abdiisaa hagaa qabee faranjiin lafa qottee balaa isa laqaa lolee jaagamaan diina qalee. Akka biyyaatti dargaggeessi humna biyyaatti abdii boruuti dildila biyya kanaati. Dargaggoota baratan kana qabannee karaa nageenyaatti waardiyyaa nageenya ta'utti jiraata. Karaa jijjiirama biyya diinagdee fiduu keessatti immoo humna nama baratee qabna. Interpreneurshipii karaa adda addaan leenjii kennamaa jira. Leenjii interpreneurshipii kennamaa jiru kana wal qabatee jijjiirama diinagdee ofirratti fiduutti jiraata jechuudha. Jijjiirama diinagdee kana keessatti immoo hawwuudhaan hin dhufu, hojjechuudhaan dhufa. Teoreetikaalii dargaggeessi keenya karaa adda addaan barateera. Waan barate san immoo piraaktikaalii lafatti jijjiiree gahee isa ba'uutti jiraata. Ba'aatis jira. Garuu wanni nani dargaggoota irraa eegu maalinni dargaggeessi barates hin barannes yoo hojjetan malee jijjiiramuun akka hin dandeenye hubate hojii hojjetamu kamuu keessatti hirmaate of jijjiiruutti jiraata waan hin jedhuun qabu. Of jijjiiruuf garuu barachuu qofti murteessaa miti. Maayindiseetii yookiin haalli nuti itti yaadnu murteessaadha jechuudha. Keessumattuu yoo hojjedhe malee jijjiiramuu hin dandeenyu miirri jedhu dargaggoota keenya biratti dhufaa jira. Dhufuus qaba caalmaatti. Amalli dargaggoota fi yaadni dargaggoota kan durii irraa immoo fooyya'insa guddaa qaba waan ta'eef dargaggoota irraa abdii guddaan qaba. Dargaggootaaf Adawaan waggaa 130ffaa yeroof kabajnu akka Itoophiyaatti wantoota hedduu injifannoowwan adda addaa kan itti galmeessaa turredha. Keessattuu yeroon ammaa kuni dargaggoonni akka nifi isaan jechuudha nageenya keessattis karaa nagayaatiin misooma keessattis akka hirmaatan kana hundaa'u kan godhaa jirudha. Kuni maaliin kan dhufe injifannoo Adawaa waggaa 130ffaa kanaan dura ture sanirraa kan ka'e yeroo sanitti harka kan nuu dhabuudhaan uummanni gurraachi Itoophiyaanonni harka kan nuu dhabuudhaan Itoophiyaa birmadummaa isii eegsisanii asiin geenii jiranii kun immoo nuuf injifannoo guddaadha jechuudha. Biyya labsee dabarsee adiin biyya weerarraan kaabaa hanga kibbaatti bahaa hanga dhiyaatti fardi keenya illee namnee garmaamee dirree lolaa lubbuutti laannee malee.